har'a waan bareedduu fi ajaa'ibaa tokko isiniif fidee dhufe. Interneeta binnee guyyaa lamatti yookiin torbaan 15 faatii 73 afurii guyyaa 15 faa guyyaa 10 faa kan dhumu hin jiru. Fedhu faayi waayifaayi haa ta'u fedhu daataa haa ta'u kan dhumu jira. Har'a immoo aappii interneeta bittan sanaa guuttattan sanaa kan guuttattanii jirtanus ta'ee aappii maaltu akka fixaara aappii ajaa'ibaa isiniif fidee har'a. Maaltu jamaala keessanirraa interneeta kana maaltu irra fixaara irra badaa kan fixaaru maali kan jedhuun isin agarsiisa. Masalan Facebook ni geegaa meeqa fixaa imoonoo waastaappiin hangam fayyadamaarani tokko tokkoon appilikeeshiin bilbila keessanirra jiru guutuun guutummaa isaa. Isa kamtuun shabakaan irraa fixaara sana booda yoo feetanii gubdanii yoo feetanii ni dhiiftan jechuudha. Kanaafuu har'aa warri interneeta hatanu yaani appilikeeshinni interneeta hatanu isinirraa inshaa Allah hin cufama yoo feetan hin gubdanii yoo feetan itti fayyadamuu dandeessani. Garuu interneeta maaltu akka fixaara beekuudha jechuudha. Maaltu akka fixaara beekuudha walumaa galatti gubuu dhiisuu gaa dhimma keessan isin. Kanaafuu inshaa Allah har'aa kana adda baasee isin agarsiisaa aappii kana pilaastora jalaa ni argamaa. Walaakin ani immoo dibkirishin boksii jalaan isiniif kaa'a. Kan telegiraama kana qabdan telegiraama jalaan isiniif kaa'a hubadha. Namoonni hedduu wayii gizeen YouTube jala barumsa kaa'u warri Facebookaa fi TikTookii ni aarani maaliif aartu garuu na ajaa'iba dhugaa rabbi Oromoo maaliif aartu liinkii qabatanii dhaqanii ilaalanii achii barachuun achii gad tuqanii buufachuun ni danda'ama ni aaru namni hedduu wayii maal akka ta'e barri barumsuma dhiisuu filatummaa hangaruu YouTube yoo shaafi jalan isiniif kaa'a har'aa YouTube irratti ilaaluun faayidaa hedduu qaba. Kanaafuu YouTube ilaala qabaradhaa nagaannaa jiraadhaa galatooma maaliif akka aartan immoo naa himaa garuu maaf akka YouTube jibbitan. Dhugaa irraa moo laalee'an ishii ulfaadha. Barnoota ammas barnoota kana taa'u qaba kaayyoo Oromoota. Barnoota ammas barnoota kana taa'u qaba kaayyoo Oromoota. Waan mee aappii barnaamaja waan interneetan duraa hatu kaname maali kan jedhu tokko tokko adda baaseen isin agarsiisa. Kanaafuu namoonni pilaastora jalaa buufachuun feene asii buufattanii aappii as jalan isinii kaa'a linkiisa irratti barreesseen kaa'a asii buufattanii. Telegiraamni kun waan hedduuf gaariidha. Namoonni telegiraamaa hin garre ammallee liinkii isaa koomeentii jalqabaa jala koomeentuma namaa barreessan jalaa isa argachuu ni dandeessanii bakka feetanii argachuu dandeessanii jechuudha liinkii telegiraama kiyya. Indoom telegiraamni wanna hundarra baay'ee gaariidha garuu bakka isin buufattan isin agarsiisan pilaastora jala seenne kunoo aappiin kana buufattanii jechuudha. Gara hedduun isin agarsiisa telegiraama jala buufachuu hin dandeessanii asii buufachuu hin dandeessanii. Mee aappichatti dabarfannaa dibkirishin namni hin beekne jira jedhee hin yaadu. Dibkirishin jechuun asii bakka laayikii namaa godhan kan agartan miti. Fakkeenyaaf as gubbaa bakka riyoo shaafii kan agartan miti xiyyatti kan rukuttani yookiin barreeffama rukuttani sana booda asirratti isiniif baha liinkiin isaa akkanatti buufatte dibkirishin jechuun kana warri hin beekne xayyib pilaastora keessa galtanii akkana buufattanii kaatani amma oppiin godheen seenaa. Aappiin garuu mee dhiifama. Egaa obboleewwan kiyyaa akka isiniif galu jedhee haara waan buuse oppiin godheen seenaa namoota tokko tokko hin galu sana booda. Asirratti wanni isin galuu qabu bakka gootti yeroo kana tuttani fakkeenyaaf goo bakka yeroo tuttani aappii kamiyyuu buufattanii asitti wanti nama keenya baay'ee cinqu asirratti wanni isiniif galuu qabu isiniif hin banamu. Kana qofa osoo hin taane appilikeeshinii hedduu wayiiti. Ifa isiniif ta'a bakka kanatti wallaaltani amma isin. Bakka kanatti wallaaltanii asirratti appilikeeshinii buufattanii banachuu wallaaltanii garuu aappiin sirrii isiniin dhufu yoo bakka amma fakkeenyaaf aappichi kunoo isa kana irraan gaxxuqa. Ayyama kennaaf jechuudha asirratti alloo godheetan ayyama kennaaf alloo yoon oon godhe kala saappiin amma naaf hojjeta jechuudha. Ifa isiniif ta'a kana qofaa miti aappii isa kana qofaa miti aappiin cufti yuu gizee pilaastora jalaa bu'ee ayyama oon gochuu isin barbaada. Fakkeenyaaf amma appilikeeshinii kiyya hunda keessa na fideeti iyyuu keessaa as keessa na fideeti iyyuu alloo godhii ayyama godhiifi jedha. Kanaafuu anis immoo asirratti ayyama godheefi. Ifa isiniif ta'a obboleewwan kiyyaa akkas agarra kuttanii oongootani gariin bilbilaa immoo bakkuma oongoodhaan kana qofa isinii fidaa. Kanaaf hubachuun dirqama aappii kamirrattuu jechuudha. Sana booda nikistigoonaa.
mee itti dabarfannagaa beeksisa dhufu dhufuun dabarfattanii hayyee ammaa akkanatti isinii fida jechuudha. Appiin xiqqoo sii turaa obsaan eegaa ayoo kiyyaa waan hedduu waliin laalla. Ammaa intarneetni kiyyaa 86.4 irra jiraa. Kana keessaa wanni fixaaru inni guddaan maali? Kam inni geegaatti fayyadamu? Kam inni meegaabaayitiitti fayyadamu? Intarneeta keenya warri daataa qabdan ofaa keessattuu baay'ee tokko eeggachuun gaariidha. Haa ta'u malee wanna kana waan barbaachisaadha baay'ee jechuudha. Mee kan jalqabara jiru kan sarara bicaa godhee jirugaa TikTok akkuma argaa jirtanuu kun asitti ol nu yaasaa jira jechuudha waan geegaatti fayyadaman intarneetaa. Mee yoo kana keessa TikTok keessa seenne fakkeenyaaf 26.4 fayyadama TikTokiin jechuudha. Anammaa akkasitti godhan jira 26.4 fayyadama. Itti deebi'uudhaan Google Chrome kana warri namni hedduun hin fayyadamu. Namni keenya baay'ee tokko hin fayyadamu Google Chrome kana. Google Chrome warri YouTube irra dalagu, warri video dalagu, warri video editing godhu, warra diraamaa haa ta'u, warra fidee haa ta'u Google Chrome fayyadamu. Namni kamiyyuu Google Chrome fayyadama. Google Chrome irraa waan ta'e buufata kaa ni beettanii waan adda addaa Google irraa argama. YouTube ilaa copyrightii namni sodaadhaaf jechuudha. Kanaafuu Google TikTokitti aanee jira jechuudha. 14.3 akkuma argaa jirtanuu jechuudha. Googiliin akka inni fixu jechuudha. Obboleewwan ergaa Googiliin biraa dabarfanne immoo Facebookiin 6.2. Geegaadha kun geegaa bakkeetti argaatan miti geegaadha jechuudha. Meeggaabaayitiitti ganaa dhufna. Geegaa 6.2 fixa Facebookiin xiqqoo sii gadi bu'aadha. Ishii kana keessa gad dabarfanne gara imootti dabarfannu. Imoon 5.2 kan inni fixu. Keessattiifaa viidiyoon gaa hedduu fixanii beettanii. Appiin kun waan baay'ee ajaa'ibaadha. Kana keessa waan hedduu ilaaltanii hangaruu mataa goreetanii isin agarsiisaa jechuun alfadhee isin barsiisuu jira. Kana keessa waan hedduu ji'a meeqa keessaa waan hunda jira keessa isin ilaaluu dandeessanii. Messenjerii geegaadha innis. Geegaa 4.5. Amma akkuma gaddeemmuun xiqqaataa deemaara. Ni beettanii kana wanni adda isiniif baasaaruu fi akka isiniif ifa ta'uuf ani bareechee egaa namni keenya ifa baay'ee hin ta'uuf waan ta'e jennaan. Messenjerii ilaalle gara YouTube'tti yoo dabarfanne YouTube 2.8 fayyadama jechuudha. YouTube'n baay'ee fayyadamaa jiru jechuudha. Baay'ee hin fixu YouTube'nis. Haa ta'u malee hin fixa baay'ee fayyadamaa jiru jechuudha. Akkuma itti fayyadamtaniin qaaliyaa isaaniif gala miti. Akkuma itti fayyadamtaniin wanti YouTube'i baay'ee ilaalu jechuudhaan yeroon wanna kiyya poostii godhadhe appiloodii godhadheen booda baay'ee akkan ilaalleedha kuni. Haa ta'u malee yoo ilaalessi agas maraa miti. Waastaappiin 2.4 geegaadha innis. Waan jedhu waastaappiinis Google Play Store'iin 1.9 gara dhumaatti deemaarra. Amma meeggaabaayitiitti dabarfachuu deemna. Ifa isiniif ta'a miti. Telegiraam amma ergaa kana amma kun 1.9 yoo jennu geegaadha innis. Mee amma telegiraamatti dabarfanna. Telegiraama aan itti fayyadamu jechuudha. Warri chaanaala qabdan ni beektanii telegiraama kanatti fayyadamna. Warri hin beekne iyyuu asumaan akka bartanu kana barreeffatanii buufachuu dandeessanii waan hedduu of keessaa qaba kana suutaan walitti deebina barnoota kana asumaanuu mee kana telegiraamaan tuqaa telegiraamni agartanii qannaashiidha jechuudha. Telegiraamni 942.7 jechuun meeggaabaayitiidha kun geegaamiti. Meeggaabaayitiidha jechuudha kun geegaamiti akkuma argaa jirtanu. Xiqqoo siigaa muraasa telegiraamni hagas maraa miti jechuudha. Kana namni fayyadamu warra YouTube'ii dalagu malee warri fayyadamu hin jiru. Kun immoo baay'ee gadi bu'aadha. 482.2 itti aansuudhaan Snapchaatii warri fayyadamtan 183.3 warri email karaa emailitti fayyadamtan 65.1 jechuudha. Email baay'een fayyadamnu. Kun ofiisaatiyyuu intarneeta harkisa.
wanni kunis interneta hin fittu jechuudha. Anis namnis baay'ee akkuma faayidaa keessaniitiin egaa wanti akkuma faayidaa keessaniitiin lakkaa hagaa obboleewwan kiyyaa ni beettanii isiniyyuu kaayi nama astaris agasmara interneta hin fixu interneta malee dalaga jechuudha. Innis wanna xiqqoodha wanti interneta malee yaani interneta malee dalaga jechuudha. Kaayi nama astaris akkuma isin beettanu warri editingi gootan hundi beettani kaayi nama astariidhaani 26.8 irra guddee inni shabakaa hin barbaadu jechuudha. Wanta katakka yoo ta'e malee wanna bareechuu viidiyoo adda addaatii malee shabakaa hin barbaadu jechuudha. Kana keessaa kalas yookaanumaan dhaabna YouTube studio warri fayyadamtanu YouTube studio'n xiqqoodha jechuudha. 4.1 jechuudha. Egaa isin keessa deemtanii waan hedduu ilaaltanii ani kana keessaa irra warri wanni interneetaa akkaan fixu beekamaan egaa wanna musiibaa kana dalagaan isaas musiibaadha. TikTok egaa TikTokii akkasitti fixa jechuudha. Interneetni kiyya amma meeggaabaayitii geegaa 486.4 yoo ta'u 26.5 TikTokii fayyadamaadha jechuudha. Obboleewwan kiyya akkasi egaa. Kanaafuu wanna kana bareechinee beekuu qabna isiniin jedha. Nagaannaa jiraadha. Galatooma gaafilee qabda yoo jiraate koomentii jalatti kaa'a. Nama hundaaf sheer godha. Salaamu alaykum.